jirtu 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 jecha Hacaaluu Hundeessaati. Egaa har'a kan asitti walitti qabamnee wareegamuu Hacaaluu Hundeessaa waggaa 6ffaasaa sababeeffachuun badhaasa Hacaaluu Hundeessaa waggaa 5ffaasaa ibsa isinii gochuu fi isinis waamicha keenya kabajanii asitti argamuu keessaniin maqaa ceekootiin hedduu galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa kan adeemsifamu wareegamuu Hacaaluu Hundeessaa sababeeffachuun ka'umsa godhachuun qophii kana kan qopheessu faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaati. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaas edda dhaabbatee waggaa 5ffaasaati, awwaardiin isaas waggaa 5ffaasaati. Garuu wareegamuun isaa waggaa 6ffaasaati jechuudha. Badhaasa Hacaaluu Hundeessaa irratti kan wal dorgomsiisnu sirboota bitootessa 22,2017 hanga bitootessa 21,2018tti bahan walitti qabuudhaan akkasumatti weebsaayitii irratti galmaanii warra jiran keessaanis walitti qabuudhaan kan dorgomsiisnu ta'a jechuudha. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa damiilee 11 of keessaa qaba. Damiileen kunis albama waggaa, wallee aadaa, wallee ammayyaa, weellisaa cimaa, weellisaa cimtuu, weellisaa cimaa or cimtuu haaraa, qindeessaa viidiyoo sirba filatamaa jechuun daayiriktarii kan ilaallatudha. Siinimaatoogiraafii fi keeroogiraafii. Isaan kuni damiilee 11 jechuudha. Akkasumas itti dabalataan kan badhaasa Hacaaluu Hundeessaa adda godhu aceen yeroo lubbuudhaan jiru namoota irraanfataman fa'aa yaadata ture. Leegaasii isaa kan itti fufsiisuudhaaf muuzikeerii fi laayiftaayimii qaba of keessaa jechuudha. Sirboonni dorgoman akkuma duratti isinitti himee bitootessa 22,2017 hanga bitootessa 21,2018 jidduu kan jiranidha. Haalli calallii walumaa galatti kan albamoota 3 dabalatee sirboota 250 kan ta'anitu walitti qabame. Isaan keessaa ogeeyyotaan yookaan immoo warra dhimmi ilaallatuun calalamaniit gara abbootii seeraatti deemu. Abbootiin seeraa damiilee 11 irratti hirmaatan 32 ta'u. Haalli calalliisaa yookaan immoo haalli qabxii kennansaa marsaa 2 qaba. Marsaan lamaan suni inni dura akkuma jirutti sirbi hundumtuu edda walitti funaannamee booda koreen jira, ogeeyyoonnis jiru, isaan taa'anii calalaniitu abbootii seeraatiin damiilee ilaallatuun ergama jechuudha. Abbootiin seeraa damee tokko keessatti 5 hanga 7 kan ta'anii hirmaata. Marsaa lammaffaan edda sirboonni dura calalaman sun deemanii booda abbootiin seeraa yookaan ogeeyyoonni qabxiitti kennaniitu deebisu. Edda deebi'ee booda qabxiin sun walitti dha'amee toopiteeniin ba'a. Toopiteeniin edda ba'ee booda toopiteeniin sun deebi'ee abbootii seeraatti deema. Abbootiin seeraa edda qabxii kennanii booda toop 5tu ba'a. Toop 5n edda ba'ee booda uummataaf gara uummataatti uummanni sagalee akka kennu gara uummataatti deema jechuudha. Sagaleen abbootii seeraa yookaan ogeeyyiidhaan kan ilaalamu parsantii 90, parsantiin 10 kan uummataati jechuudha. Filannoo uummatatti bahan keessaa yookaan immoo uummanni sagalee itti kennu 6dha. Isaanis albama waggaa, wallee aadaa, wallee ammayyaa, weellisaa cimaa, weellistuu cimtuu, weellisaa cimaa or cimtuu haaraa isaan kana 6 ta'u jechuudha. Damiileen immoo 5 hin bahan gara uummataatti hin bahanii ogeeyyiidhuma seeraatiin yookaan abbootii seeraatiin kan ilaalamanidha. Wallee waggaa keessatti yeedaloo fi walaloo fi yeedaloo of keessatti qabata jechuudha. Wallee waggaa qindeessaa viidiyoo sirba filatamaa daayiriktarii jechuudha. Siinimaatoogiraafii fi keeroogiraafiidha. Akkuma duratti isinii ibse sirboonni kun kan walitti qabaman irra deebi'ee akka sirriitti ifa ta'uuf uummataafis ta'ee isiniif ibsachuu kiyya weebsaayitiidhaan kan galmaa'an jiru. Garuu warra galmee irra hafe immoo nuti hunduma isaanii sirboota waggaa sana keessatti bahan walitti qabna jechuudha. Walumaa galatti nuti yookaan faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kan gaggeessu waggaadhaan wareegama acee ilaallatee yoo ta'u waggaa 6ffaasaati isiniin jedheera. Kun immoo waggaa 5ffaasaati. Egaa qophiin keenya amma yoonaa qopheessine yookaan keessa deemne kana kan fakkaatu yoo ta'u
walumaa galatti seenaa rirminyaatu akkuma ceen jedhee nutis kaa seenaa isaa amma dandeenyu amma isaa ta'uu baannis amma dandeenyutti fufsiisna jenneetu deemaa jirra. Galatooma jechuun barbaada.